Qaala Cumar ibnu Alkhaxaab, Salaasatun yasifiina laka wudda akhiik, Cumar ibnu Alkhaxaab Rabbi isa irraa haa jaalatuu akkini je'e, waa sadi jaalala obboleessi kee sii qabu sii qulqulleeysitii je'e. Obboleessi kee hoggaa si qunname sirra salaammachuu, teeysuma keeysa sii ballisee si teeysisuu, irra bareedaa maqaa keetiitiin si yaamuu, waa sadeen kun jaalala obboleessa keetiis sii ibsitii je'e. Akkasumatti abbaan manaa haadha mana isaa maqaa irra bareedaatiin yaamuu, haati manaalleen maqaa irra bareedaatiin yaamuudha. Isa waliin jechuu osoo hin ta'in, isii waliin jechuu osoo hin ta'in, namichaa fi namittii waliin jechuu osoo hin ta'in jechu. Wakaana Rasuulu sallallaahu aleyhi wasallam yunaadii Aa'ishata bittarkhiim, Ergaan Rabbii warra isaa Aa'ishaa hoggaa yaamu, tarkhiimaan yaama, maqaa gama boodaarraa mureeti yaama, akka isii gammachiisuudhaaf jecha, Yaa Aa'ish, yaa Humeyraa, Aa'ish ja'aani, yaa diimtuu tiyya ja'aani. Wakadhaalika minal mu'aasharati bilma'ruuf, simannaa gaarii irraahi ja'amti, abbaan manaa haadha manaa faarsuun, haati manaa abbaa manaa faarsuun. Akki ja'an ulamaa'in islaamaa, yoggaa nama tokkoo nasiihaa yaaduu feete, yoo'auu dogoggora tokkorraa deebisuu yoggaa feete, dura faarsi, eega faarsite boodaan galatoonfadhu, ati nama gaari ji'iini, achi boodaan rakkoo isaa san himiifi ja'an. Akkasumatti haadha mana keetii, abbaa mana keetii, eega faarsite boodaan waan itti ajajuu feetu itti ajaji jedhan. Akki jedhan ulamaa'in islaamaa, jaarsi gahee jaartii isaa hin dubbanne waa gaarii miti, akkasumatti jaartiin gahee jaarsa isiidhaan dubbannes waa gaarii miti jedhan. Wannafsul bashariyyatu qad fuxxirat alaa hubbil madhi wathanaa, xabi'aan ilma namaa faaruu jaalachuu irratti uumamte. Namni hamaalleen yoggaa gaarii isaa dubbatan, gaarii isaa dubbachuun sun jalqaba tolinaati isaaf taha jedhan. Ergaan Rabbii nagaya rahmanni isarratti haa jiraatu warra isaa Aa'ishaadhaan akki je'een, Fadlu Aa'ishata ala nisaa ka fadli thariidi ala xa'aam, caalmayni Aa'ishaan dubartii biraa caaltu akka nyaanni haniida qabu nyaata biraa caalu caalti je'e. Guyyaa tokko ammas Zeynabaadhaan akki je'een, Zeynabu axwalu kunna yadaa, Zeynaba hedduu harka dheeratti, nama arjaadha je'een jechu. Khadiijaadhaanis akki je'een, Aamanat bii idh kafara binnaas, wasaddaqatnii idh kazzabani nnaas, wawaasatnii binafsihaa wamaalihaa. Khadiijaan haati mu'mintootaa yeroo ormi na kafre natti amante, yeroo ormi na kijibsiise na dhugoomsite, qabeenya isiitii fi lubbuu isiitiin na gargaarte je'een jechu. Kanaafuu akki abbaan manaa haadha manaatii wajji itti jiraachuu qabu, jari lachuutu gahee walii dubbachuudha, wal faarsuudha, gaarii wal dubbachuudha, hamtuu walirraa argan walii dhooysuudha jechu. Wa minal mu'aasharati bil ma'ruuf, simannaa gaarii irraa immas, al-iinaas, wal booharsuun, abbaan manaatii fi haati manaa wal booharsuun. Qaala al-Husayni rahimahullaah, sa'altu Aliyyan radiyallaahu anhu an dukhuuli rasuulillaahi sallallaahu alayhi wa sallam, faqaal, kaana idhaa aawaa ilaa manzilihi jazza'a dukhuulahu salaathata ajzaa, juz'un lillaah, wa juz'un li ahlihi, wa juz'un li nafsihi. Husayni namni ja'aniin Aliyyi gaafadheetiin, Ergaan Rabbii mana isaa keessatti haalli isaa akkamii? je'ee gaafannaan, teeysumti inni mana isaa keessa taa'u bakka saditti iddaan qoodamti je'e. Hangi tokko ibaadaadha godha, hanga tokko raahaadha godha, hanga tokko immoo warra isaatii wajjiin haasawaa, warra isaatii wajjiin taphata, warra isaa waa barsiisa, warra isaa gargaara je'e. Hadiisa kanarraa wanni fudhannu, Ergamaan Rabbii mana isaa keessatti yeroo dheertuu akka warra isaatii wajjiin dabarsu, isaan barsiisuudhatti, isaan gargaaruudhatti, isaanii wajjiin haasawuu irratti, isaan bashannansiisuu irratti jechuudha. Hadiisa Bukhaarii Muslim keessatti haati mu'mintootaa Rabbi isii irraa haa jaalatuu akkini jette, Ergaan Rabbii hoggaanii fi raka'aa lamaan subhii duraa san salaate, yoon an dammaqee jiraadhe na wajji haasawa, yoon an ammoo hin dammaqin hanga salaataaf azaanamutti ni rafa jette. Akkasumatti ammas Ergaan Rabbii yeroo hedduu haadha mana isaatii wajjiin haasawuu wanni ibsu hadiisa Bukhaarii keessa jiru, Guyyaa tokko haati mu'mintootaa oduu jaahiliyyaa keessatti dubartiin 11 waa'ee abbaa manasiitirraa haasoyte Nabii Rabbiitiif himtee maayyii irratti waa'ee Abii Zar'ii fi Ummu Zar'ii hoggaa isiin himte ergaan Rabbii dhageeyfatee yeroo dheertuu bira turee eega irraa dhageeyfate boodaan haadha mu'mintootaatiin akki je'eeni kuntu laki ka Abii Zar'in li Ummi Zar'in akka abbaan Zar'ii haadha Zar'iitii tehe saniin sii tahaa je'en inni haadha mana isaa ni hiikhe An waa sin hiiku malee je'een. Hoggaa san haati mu'mintootaa akki jetteen, Bal anta khayrun min Abii Zar'in, yaa ergamaa Rabbii siitu Abii Zarrirra caalaa jetteen jechu. Fayaa ummatal habiibi sallallaahu alayhi wa sallam, yaa ummata nabi Muhammad, khalaqa Allaahu azzakara wal unthaa, Rabbal izzaan dhiiraa fi dubartii akka inni itti uume, xabi'aan irratti uume, dhiiraa fi dubartiin xabi'aa waliin haasawuu fedhuu irratti uume. Keeysaahuu dubartiin faan yoggaa gammadde, takkaahuu hoggaa aarte, Yoo waggaa rifatte, wanni isiin jaalattu seenaa siidhaa san hiriyaa isii takka abbaa mana siidhaatiif odeessuudha. Kanaaf abbaa manaa irratti wanni jiru haadha mana isaatii wajjiin taa'ee, yeroo hanga murtaawee tokko taa'ee isii wajjiin haasawee yaada wal dabarfachuun barbaachisaadha jechuudha. Irra hedduun dubartiidhaa bakkitti dogoggoran, yoo dogoggorutti dhiyaatan, sababaa abbaan mana isaanii waliin booharuu dhabuutti, sababaa abbaan mana isaanii waliin haasa'uu dhabuutti dogoggora keessa seenuu gahan jechuudha. Kanaaf qooda guddaa waliin boohartii keessatti abbaan manaa haadha mana isaatiif kaa'uudha qaba jechuudha. ومع هذا كله، أمة الإسلام، kanuma hundaa wajjiinuu yaa ummata islaamaa، توجد المشاكل، rakkoon abbaa manaatii fi haadha manaa idduutti ni argamti. Wal dhabbiin, wal diddaan, walitti aaruun, akkasuma waliin mufachuun argamuu ni dandeessi, akkuma arrabaa fi ilkeenuu wal dhawanitti. بيت الزوجة لا يخلو من خلاف، bultiin takkailleen khilaafa hin dhabdu. وقد وقعت في بيت النبوة، بينه صلى الله عليه وسلم وبين عائشة رضي الله عنها. Mana ergamaa Rabbii keessattuu ergaa Rabbiitii fi haadha muumintoota Aayishaa idduutti wal dhabbiin argamtee jirti. Guyyaa tokko haati muumintootaa sagalee sii ergaa Rabbii irratti ol fudhannaan, abbaan Bakrii aaree loleenii, akkamis sagalee ergamaa Rabbii irratti ol fudhatta jee isii dhawe. Hoggaasan ergamaan Rabbii, nuti haa isii dhoytu sii yaamnee jeeni Abubakar irraa dhoorke jechu. Abubakar aaree manaa biraa gabbaanaan, nabiin Rabbii nagaa rahmanni sirratti haa jiraatu warra isaa araarsee, kofalchiisee, taphachiisee, Abubakaris dubbiin garaa nyaattee lamadatti deebi'e. Yoggaa inni lamadatti deebi'u, jarri wajjiin koflaa jiran, wajjiin taphataa jiran, wajjiin haasawaa jiranii, Abubakar dubbii tana dhageenyaan ergaa Rabbiitiin jee: "أشركاني في سلمكما كما أشركتماني في حربكما." Akkuma lola keeysan keeysattuu ifinna sharraksiiftanitti, nagahummaa teeysan keessatti isfittina ida'aadhaa jeeni jechu. Wanni dubbii tanarraa fudhannu, abbaa manaatii fi haadha manaa iddutti wal dhabbiin, walitti aaruun, walin mufachuun argamuu ni dandeeysi, laakiin dawaan jiraachuu qaba malee. Hiikkaan dubbii jaarsaa fi jaartiidhaa wajji haasa'uudhaan, wajji taphatuudhaan, wajji kofluudhaan, wajji rafuudhaan, akkasumatti wal mari'achuudhaan, marii wajji godhuudhaan hiikamuu qabdii, as bira dabruun qabduu jechu. ولكن يا أمة الإسلام، rakkoon ni argamti haa jennu. Yaa ummata islaamaa, rakkoo argamtu hundaafuu sababaa isin irraa argamtuu jira. منها، sababaalee rakkoo jaarsaa fi jaartii jiddu jirtuu irraahi، قلة الثقافة، muuxannoo jaarsummaa fi jaartummaa yookaahuu tataligaa yookaahuu ta khidmaadhaa beekuu dhabuun, dubartiin lubbuu isiitii fi abbaa mana isiitii fi akkasumas taligaa ilmaan isiidhaatti yaadda'uu dhabuun. ثانيا، عدم التفاهم بطبيعة النساء والرجال. Lammaffaan ammas wanni rakkoodhaaf sababaa tahu dhiiraa fi dubartiin xabi'aa walii beekuu dhabuudha, wal wallaaluudha jechu. ثالثا، sadaffaa ammas wanni sababaa rakkoodhaa tahu، الاحتقار والازدراء، wal tuffachuudha, hamilee walii cabsuudha, wal hinaafsisuudha, akkasuma wal xiqqeessuudha. Kan ergamaan Rabbii hadiisa keessa je'ee jiru: بحسب امرئ من الشر، hamtuu ibidda nama nayxurraa namaaf ni ge'a، أن يحقر أخاه المسلم، obboleessa fi ka muslimaa tuffachuunuu, ka ergaan Rabbii je'ee jiru jechu. Maalayyaa haadha mana keetii tuffachuu, maalayyaa abbaa mana keetii tuffachuudha jechu. Akkasumatti immas wanni sababaa rakkoodhaa tahu عدم الطاعة، haati manaa qaalii abbaa manaa godhuu diduudha, qaalii isaatti yaadda'uu dhabuudha, jabeessuu dhabuudha, dirqama amantaa islaamaatti ilaaluu dhabuudha jechu. Tashanaffaadhaa، كثرة الشكوك، shakkiin nama jidduutti heddummachuudha. Haati manaa abbaa manaa amanuu dhabuu, abbaan manaalleen haadha manaa amanuu dhabuu jechu. Akkasuma ammas ulaagaaleen irratti wal fuudhan guutamuu dhabuu, sharxii yoggaa wal fuudhan san walii seenan hafuu, kanaatu sababaa rakkoodhaa nama jidduutti taha jechu. Akkasumatti ammas wanni sababaa rakkoodhaa nama jidduutti tahu haati manaa abbaa manaatirra humna isaatii olitti masruufarra barbaaduu, takkaahuu jireenya humna isaatii olii barbaaduu, gama lachuutu daddafanii aaruu, hamtuu walii dubbachuu, mistira walii baasanii garaa wal balleeysuu. Wanni kanaa kun hundinuu sababaa rakkoon nama jidduutti argamuudhaaf ta'a jechuudha. Kanaafuu abbaan manaatis hamilee haadha manaa eeguu qabaa, haati manaalleen hamilee abbaa mana si eeguu qabdii, waan sababaa mushkilaa namatti ta'u hundarraa fagaachuudha qabanii jechuudha. أمة الإسلام، akkuma rakkoon jirtutti dawaan rakkoo kanaa yoo wallaansi rakkoo kanaa shari'aa islaamaa keessa jira. Sadarkaa tokkoffaa irratti wallaansatee halakkaa'amu تقوى الله، sodaa Rabbiiti. Sodaa Rabbiitiin hujiin namaa tolti. Sodaa Rabbiitiin jiruun namaa tolti. Ka lammaffaa rakkoo abbaa manaatii fi haadha manaa jiddutti argamtuuf ka hiikama tahu, ka wallaansa tahu, Attafaahum, amala walii beekuudha. Gaaf tokko Shurayh Alqaadii namni ja'aniin Imaama Sha'bii ja'amu wajjiin walitti dhufee, Sha'biin mee waa'ee jireenya keetiirraa, akhlaaqa keetirraa naa himii jeen, akkaataa itti haadha mana keetiitii wajjiin jiraattu. Maal jeen Shurayhiin, An ama diidamii warra kiyyaa wajjiin jiraachu jira, warra kiyyarraa waan na aarsu hin agarree jeen. Hoggaa kana Sha'biin ajaa'ibee, akkamitti jeen. Ani guyyuma dura haadha mana kiyyaatii wajji walitti dhufnuun yoggaan bareedummina isii, gaarommina isii arge, lafaa ka'ee waddaadhee raka'aa lama Rabbiif jecha shukrii salaatuun qaba jee raka'aa lama salaate. Hogguun salaammadhu isiis tana duubaan salaattuun arge je. Yoggaan salaammadhee hiriyoonni isiidhaa, hiriyoonni kiyya, warri aruuza kana yoohaa'uu cidha kana dhufe hundi nu biraa dacha'an, lafaa ka'eetiin harkatti laadhe, akkasuma dhaabbadhu naan jette. Dhiiroo maali yoggaan ju'u khuxbaa narra qaraate je. Alhamdulillaahi ahmaduhu wa asta'iinuhu wa usallii alaa Muhammadin wa aalihi inni imra'atun gariiba laa ilma lii bi akhlaaqik maal naan jette je. Ani dubartii fagoo sit dhufte haala kee hin beeku waan jaalattu naa himi akkaan dalaguuf waan jibbitu naa himi akkaan irraa fagaadhuufi. Atis gosa tee keessaa orma kee keessaa dubartii silaa fuutu numa qabda Anis ummata keenya keessaa namaan heerumu silaa numan qaba, Rabbiin walin nu fide, na argatte, akka Rabbiin itti si ajaje san dalagi jetteen. Imsaakun bima'ruufin aw tasriihun biihsaan, kabajaan wajji jiraatuu iwaa kabajaan addaan bahuu. Aquulu qawlii haadhaa wa astaghfirullaaha lii wa lak. Akkana jettee khuxbaa narra qaraate je. Duba Shureyhiin akkini je, yeroo silaa namni obsa hin qabne san keessatti khuxban na haajamsiiftee, anis khuxbaa qara'ee maalin isiin jee je, Ati dhugumatti jecha yoo itti dalayde qooda guddaa anaa fi Rabbi birattis argattu, ka yoo itti dalaguu baatte hujjaa sirratti tahu naan jette, an waan akkanaa nin jaaladha, an waan akkanaa nin jibba, yoggaa gaarii narraa agarte gaarii tiyya san himi, yoo hamtuu narraa agarte hamtuu tiyya san dhooysi akka naan jeen je. Duuba ammas maal naan jette, waa'ee ollaa keetii irraayis nama jaalattu, nama jibbitu naa himi naan jette, akkasittiin warri abaluu orma gaariidha. Warri abaluu immoo orma hamaadhaa firraa eegi je'ee himeefi. Waa'ee warra keenyaa irraa hoo akkam jetteettee na gaafatte. Ani soddaa numan jaaladha, ammoo na hiffisuu waan fedhuun je'eeni. Duuba akkasittiin halkan san wajji bule, irra qanani'aa halkanii, irra gaarii jiruu, irra gaarii jiruutiin wajji jiraadhe, amat diidamii wajji jiraadhee takkaa waan na aarsu irraa hin garree je'e. Akka kunoo Shurayhil Qaadiin odeesse kanatti amala walii, haala walii waliif himanii wal beekuurra walii beekuu irra wayya ja'anii amala walii baruudha jechu. Akkasumatti immas wanni wallaansa tahu al-ixtiraamul mutabaadil abbaan manaa haadha manaa kabaju, haati manaa abbaa manaa kabaju. Intalti Sa'iid ilma Musayyab akkini jette, Maa kunnaa nukallimu azwaajanaa illaa kamaa tukallimuuna umaraa'akum Nuti abbaa mana keenyaa akkitti dubbifnu akka isin daanyotii dubbiftani dubbifnaa jette. Akkasi kabajnaa jette. Yaa obboleeytii muslimaa nasihaaniin an si yaadu abbaa mana keetii irra sagalee ol hin fudhatin, haasawa isaa irratti hin murin, hiriyoota isaa biratti, ilmaan isaa biratti isaan hin mormin, inni abbaa mana keetiiti, kaadima keeti, misxira keeti, shariika keeti, abbaa ilmaan keetiiti. Lubbuu isaa siif kenne, ija isaatillee dubartii biraa hundarraa qaqqabate, funyaan isaa tiiysiif akka waan hamtuu sirraa hin garre, gurra isaa tiiysiif akka waan hamtuu sirraa hin dhageenye, Ija isaatillee tiiysiif akka waan hamtuu sirraa hin garre. Yaa obboleeytii muslimaa! Abbaa mana keetiitiif gabrittii ta'i, inninis gabricha sii taha. Akkasumatti immas dachii ta'iifi, innilleen sami sii taha. Wa'lamii yaa ukhtil muslima! Beekhi yaa obboleeytii muslimaa! Ati waan abbaa mana keetii irraa jaalattu gahuu hin dandeeysu, hanga jaalala isaa jaalala tee dura dabarsitutti. Waan ifii jaalattuu fi waan jibbitu keeysatti isa kabaji, warra isaa kabaji, hiriyoota isaa kabaji, keeysummaa isaatillee kabajiifi. Wa nasiihatii laka akhil muslim, wannin nasihaa si yaadu yaa obboleeysa muslimaa, haadha mana keetii kabaji, tolatti ooli. Ulamaan islaamaa akkini ja'an, Al-kariimu yukrimuhunna, wal-la'iimu yuhiinuhunna, namni arjaan haadha mana isaa ni kabaja, xiqqaataan namaa, jaleen namaa, la'iimni namaa haadha mana isaa ni xiqqeeysa ja'an. Haalli nama muslimaa jaartii isaatiif ni sabbaraafi, akkasumatti ni sattaraasi, obseeti irra dabraafi. Akkasumatti immas hiriyoota isii, firoota isii hundaa'uu ni kabajaafi. Akkasitti haadha mana keetiitii wajjiin jiraadhu. Ta biraa wanni wallaansa tahu rakkoo abbaa manaatii fi haadha manaa jiddutti argamtuuf athiqa, wal amanuudha. Walaa shakka anna alhayaata laa tastaqiimu illaa bihaa, jiruun abbaa manaatii fi haadha manaa wal amantaan maletti hin diriirtu. Wal amantaan malee jiraachuu hin dandeessu. Rakkoon abbaa manaatii fi haadha manaa jidduutti argamtu hundi siidhaatu hiikamuun ni danda'ama yoo wal shakkuu taate malee. Wakadhaalika yaa ummata islaam, akkasumatti immas wanni rakkoo abbaa manaatii fi haadha manaa jidduutti argamteef dawaa tahu haati manaa qaalii abbaa manaa godhuudha. Qaalii jaarsaa godhuun dirqama amantaa islaamaa keessatti akka salaanni dirqamaa, akka zakaan dirqamaa, akka soomanni dirqamaatti. عن أبي أمامة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ثلاثة لا تجاوز صلاتهم آذانهم: العبد العابق حتى يرجع، وامرأة باتت وزوجها عليها ساخط، وإمام قوم وهم له كارهون. رواه الترمذي وحسنه الإمام الألباني رحمه الله. Ergaan Rabbii kini je: nama sadi Rabbiin cibaadaa isaanii irraan qeebaluu, salaanni isaanii gurra isaanii biran dabartuu je. Gabricha sayyida isaa jalaa sokke hanga inni deebi'utti, haadha manaa taqaalii abbaa manaa didde hanga inni irraa jaalatutti, bulchaa biyyaa yoo'uu imaama biyya takkaa ka ormi isan feene, ka ormi isa jibbu. Jara sadeen kana Rabbiin salaata isaanii irraan qeebaluu je. Hadiisa keessatti immaas wanni jiru: إذا دعا الرجل امرأته إلى فراشه فلم تأتي فبات غضبان عليها لعنتها الملائكة حتى تصبح. Hoggaa abbaan manaa haadha manaa yaame, gara firaasha isaatti hoggaa yaame, isiin itti dhufuu baatte, yoo aaraan akkasi bule, maleeykaan Rabbii isii abaaraa bultii hanga barihutti. Hadiisa biraatti Rabbiin itti dallana hanga jaarsisiidhaan jaalatutti jechuu jira. Subhaanallah! Ummata islaamaa, haati manaa abbaa manaa jalaa yoo shaayii didde, yoo buna godhuufii didde, yoo nyaata kennuufii didde, kara uteelaa deemee nyaata sanirra bareedaa, shaayii fi buna kasiirra bareedaa dhuguun ni mala. Dhiiroo, yoggaa inni gara firaashaa yaamee jalaa didde, garam deemaamee akkam taha? Deemeeti dhukkuba isii fide moo akkam abbaa isaa taha? Kanaaf shari'aan islaamaa akkana gajjabeessitee jechu. ويقول الرسول صلى الله عليه وسلم: لو أمرت أحدا أن يسجد لأحد لأمرت المرأة أن تسجد لزوجها. Osoo walii sujuudutti nama ajaje, silaa jaartiin akka abbaa manaatii sujuuddu ajajaa je. Hadiisa keessa wanni jiru irra caalaan dubartiidhaa taqaalii abbaa mana siidhaa gootuu jechuu jira. Yaa obboleettii muslimaa, yaa ta haraam irraa tiifamtuu taate, qaalii jaarsa keetii godhuun ulaagaan qabdu yoo maasiyaa keessa taate malee. Akka daanyaa zaalimaatii wajjin jiraatanii wajji jiraadhu, haqa sirra jiru hundaa'uu geessi, haqa inni sirraa qabu hundaa'uu guutiifi keemmoo Rabbi kadhadhu. وفي حديث معاذ بن جبل رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فإن كان هو أظلم فلتأتيه حتى ترضيه. Ergaan Rabbii kini je: yoo abbaan manaa isii miidhallee, haati manaatti dhuftee haa jaalachiiftuu je. Yoo inni cuzrii san irraa qeebale, waa tolee, waa bareedee. Yoo ammoo inni irraa qeebaluu baate, isiin cuzrii isii Rabbi bira fixattee, kanaafuu haa araarsituu yoo inni zallamellee jee jechu. أختي المسلمة, yaa obboleeytii muslimaa, jaarsi kee qaalii kee godhuun harka keeti jirti. Yoo akki jaarsi kee qaalii kee godhu feete, ati qaalii isaa godhiifi, ati tolatti ooli, akka inni sirraa jaalatu tahiifi, inniniis akka ati jaalattu sii tahaa. Jaartii qaalii jaarsaa gootu, jaarsisiilleen qaalii jaartii ni godhaa jechu. Maymaa isa keessatti akkini jaan: namni jaartiin ergite dukkana hin sodaatuu jaan. Akkana jechuun jaartii qaalii namaa gootu, abbaan mana siilleen qaalii sii ni godhaa jechu. Ummata islaam, nasihaanii ani isin lachuutii fuudhaamuu: جددا حبكما وأظهراه. Jaalala teeysan mul'isaa, jaalala teeysan haariyoomsaa. Jaalaltii qalbii namaa keessaa ni dhumti, akka uffanni namarra dhumutti, akka uffanni namaa xuraa'utti xurooytii jaan. Jaalala teeysan haariyoomsaa wajji taphachuudhaan, hadiyyaa walii erguudhaan, haala gaarii wal simachuun, wajji imaltuu deemuun, wajjiin kofaltanii wajjiin taphachuudhaanii. Maaliif jennaan, wajji jireenya abbaa manaatii fi haadha manaa wajji jireenya ilma namaati. Ilmi namaa yeroo takka jaalala qaba, yeroo takka aara qaba, yeroo takka gammachuu qaba, yeroo takka naasu qaba. Kanaaf jecha yeroo hundaa'uu jaalala teessan haariyoomsaa jechuu. Makiinaan karaa namaan deemtuu gaaza fixatti, mobaayilli namni ittiin haasa'u chaarjara ni fixata, akkasuma jaalalti nama keessa dhumtii. Jaalala teessan haariyoomsaa. Obboleeyyan islaamaa, nasiihaaniin an isin yaadu abbaa manaatiif haadha manaatiif, nasiihaan irraa xumuraa wanniin haadha manaatiif yaaduu: abbaa mana keetii galatoonfadhu, abbaa mana keetii shakkari. يقول الرسول صلى الله عليه وسلم: لا ينظر الله إلى امرأة لا تشكر لزوجها وهي لا تستغني عنه. Ergaan Rabbii kiniju: Rabbiin ija rahmataatiin hin laalu intala jaarsa siidhaan galatoonfanne ka irraan duroomne ja. Amma sadiisa tokko keessatti ergaan Rabbii guyyaa tokko dubartiidhaan akki jeeni: sadaqadhaa, Sadaqaa heddummeeysaa, irra hedduu warra ibiddaa tahuun isin argeeyii jeen. Yaa ergamaa Rabbii maaliif irra hedduu warra ibiddaa taanee jennaan, abaarsa heddummeeysitan, jiruudha kafruu heddummeeysitanii jeen jechu. Akkami jiru kafarra jennaan, dubartii tana osoo zalaalam tolatti oolte, guyyuma takka hamtuu sirraa agarte, takkaa yoomin akka hiriyaa tiyyaa si wajji jiraadhe jetti jechu. Ergaan Rabbi nagaa rahmanni isarratti haa jiraatu guyyaa tokko dubartiilee ansaaraa hedduu isaanii karaarra tattaa'u irra salaammatee dhaabbatee isaaniin jee, Isiniin dhoorka, irraa fagaadhaa, ni'maa Rabbii kafruu irraa fagaadhaadhaa jeen. Yaa ergamaa Rabbii akkamin ni'maa Rabbii kafarraa jennaan, takkaan keeysan hireen sii dheeratteeti mana haadhaa fi abbaa isii turtee yoggaa Rabbiin jaarsaa fi ilmaan isii razaqe guyyuma tokko aartee takkaa yoomin kheyrii sirraa argeettee abbaa mana siitii fi jiruu jiraatte sani kafarti. Kanaafuu ni'maa Rabbii kafruu irraa fagaadhaadhaa je'een jechu. Kanaaf wanniin dubartii islaamaatiif dhaamu abbaa mana keetii galatoonfadhu irraa duroomuu hin dandeessu. Abbaa mana keetii shakkari yoo jannata barbaadde jechu. Obboleessa muslimaa atis dhaamsa irraa maayyii wanniin sii dhaamu jiruu gaarii jiruu milkii haadha mana keetiiti wajjiin jiraachuudhaaf Bakka duwwaa qofa hin laalin. Namni aqlii qabu bakka duwwaa qofa hin laalu. Haadha mana keetii cinaacha gaarii sii laali, cinaacha dadhabbii sii qofa hin laalinii. Dogoggora sii irraa ija qaqqabadhu, osoo agartuu, osoo beeytuu dogoggora siidhaa irra dabriifi. Wanniin joo'an nama obboleeytii islaamaa haadha mana isaatirraa hin jaalanneef wanniin an isaan ja'u ati dura ceeybii irraa qulqulliidha, ati dura nama guutuudha. Waan nama ajaa'ibsiisu Dhiirtiniis isa isiirraa dhabde malee isa firraa dhabde hin agartu. Dubartiilleen akkasumatti waan abbaa manaarraa dhabde malee waan firraa dhabde hin argitu. Akka ja'an gaaf tokko abbaan manaa tokko haadha manaatiin akkini je'een deem ballittii je'een. Yoggaa san haati manaatis akki jetteen mana kana keessaa namuu waa akka hin qaqqabu jetteen. Inninis ni hokkola isiinis ijarraa xiqqo aybii qabdi. Duuba wanni jecha kanarraa fudhannu ilmi namaa hundi bakka irruu qaba jechu. Akki ja'an ulamaa'in islaamaa, Izaa aradta faaximata falaa budda an takuuna aliyyan. Yoo faaximaan barbaadeette dura ifii ati aliyyi tahi. Osoo aliyyii hun tahin faaxima hin barbaadinii jechu. Wannin obboleessa islaamaatiif dhaamu haadha mana keetiirraa cinaacha dadhabbii isii qofa hin laalin bakka isiirraa guutuutiis laaliin siin ja'a. Seenaa gorsa ajaa'ibaa sii taatu cinaacha dadhabbii ka haadha mana keetii laaluu dhabuu keessatti gaaf tokko sahaabtichi tokko Haadha mana isaatii wajjiin hedduu wal dhabee wal cinqanii khaliifaa islaamaa Umar ibnul Khaxxaabittiin himadha je'ee Umar bira dhufe. Mana Umar hoggaa dhadhawu warri Umariis mana Umar keessaa jecha jajjabaa Umaritti dubbataa jirti. Firraa eega jaartiin Umaruu akkana taate tiyya waan dubbatan hin qabduu je'e garagale. Umar gad bahee yaamee obboleessa islaamaa maaliif dhuftee deebitee jeen. Jaartii tiyyaa wajji wal dhabeetiin sittiin himadha je'ee dhufee yoggaan dhufu teetis akkasuma mana keessaa si cinqu jirti. Tana agarraan firraa tiyyaan sin cinqu je'ee deebi'e jeen. As deebi'i mee jeen wayiin sii hima. Isaan kun bar haadha mana keenyaati. Yoo isaan irraa waan garii jibbinees waan garii irraa jaalanna. Isaan haadha ilmaan keenyaati. Isaantu nyaata nuu godha. Isaantu uffata keenya nuu miica. Isaantu ilmaan keenya nuu khaddama. Akkamitti nuti irra hin dabarreefi jeen. Wa innii samictu rasuulallaahi sallallaahu aleyhi wasallam yaquul. Sagalee ergamaa Rabbii niin dhagahe je isaa ja'u. Dubartiin cinaacharraa uumamte, lafee cinaachaarraa uumamte, lafee cinaachaallee tarraa olii tarraa gararree. Yo niin diriirseette numa cabsita, cabsuun siidhaa isii hiikuudha, ammoo yoo itti qanani'uu feete jallinuma sii kanaa wajjiin itti qananiita. Ergaan Rabbii akkana je'e, Fadaarihaa ta'ish bihaa, sossobiituma wajji jiraadhu je'een jechu. Wanni hadiisa kanarraa fudhannu obboleeyyan islaamaa dubartiirraa hanga uumaa sanniin diriirsa yoo jette adduma baatan malee diriirsuu hin dandeessu kanaafuu haala gaarii isii laalii wajjiin jiraadhu cinaacha gaarii isii laalii wajjiin jiraadhu jechu. Ummatal islaam wa khulaasatul kalaam ijoon gorsa arraan tanaa fuudhaa heeruma jechuun afaan arabaatti zawjuu wa zawja qindeeysaadhaa fi qindeeysituu jechuudha. Akka afaan Oromootti biyya gariitti jaarsaa fi jaartii ja'anitti. Jaarsa jechuun jaaraa jechuudha. Jaartii jechuun jaartuu jechuudha. Warra waliin bultii jaaru jechu. Yooahuu abbaa manaatii fi haadha manaa jechu. Ummata Islaamaa fuudhaa fi heerumni kaayyoodha qaba. Kaayyoon isaa akka shari'aa Islaamaatti Al-ihsaan, haraam irraa tiiyfamuudha, sagaggaalummaa irraa tiiyfamuudha, shanyii ilmaan namaa tiiysuudha. Akkasumatti wabinaa'u usratin mustaqirratin saaliha, maatii tasgabbooytuu gaarii takka argamsiisuudha. Akkasumatti immas ilmaan yooniifi si dura du'an guyyaa qiyaamaa magantaa sii seenan, kayoo ammoo si duuba hafan Rabbi sii kadhatan argamsiisuudha. Akkasumatti immas haadha gaarii, abbaa gaarii tahuudha. Nama Nabiin keenya aleyhi salaatu wassalaam guyyaa qiyaamaa anbiyootattiin dhaaddatu nama akkasii heddummeeysuudha. Akkuma walii galaatti bultii jechuun shariika duniyaatii fi aakhiraa jechuudha. Ummata Islaamaa fuudhaa heeruma jechuun ni'matun laa huduuda lahaa qananii daangaa hin qabne yooahuu hoonga qananii jiruu duniyaati. Kamaa qaala Arrasuulu sallallaahu aleyhi wasallam Adduniyaa mataac wa khayru mataacihaa almar'atu saaliha. Ergaan Rabbii kkini jee, duniyaan qananiidha, duniyaan meeshaa qananiiti, irra caalaan meeshaa qananii ta duniyaa dubartii gaariidha akkuma ergaan Rabbii tuu je'etti jechu. Kanaafuu ummata islaamaa qananii Rabbiin isinirra qananiise kana qananii tanatti hin kafrinaa, qananii tana hin booreysinaa, qananii tana hin balleeysinaa wal dhabbiidhaan jechu. Jaalalaan bareechaa, yeroo hunda keeysatti dubbii gaggaariidhaan, fuula diriiraadhaan, wal kabajuudhaan, waliin booharuudhaan, haati manaa qaalii abbaa manaa godhuudhaan, akkasumatti obsanii irra walii dabruudhaan haala gaggaarii hundaan bareechaa, akkaataa itti wajjiin jiraatan Qur'aanaa fi Hadiisa irraa jecha salaftoota gaggaarii nuun dura dabre irraa baradhaa. Ummatal Islaam, zawwijuu abnaa'akum bi ahli diin, Dubra keessan nama diin qabuuf kennaa, dargaggoo teessanillee nama diin qabu fuusisaa. Walaa tukhayyibuuhum min ni'matillaahi fiddunyaa, qananii Rabbii irraa duniyaa keessatti isaan hin hoongaysinaa. Akkuma lubbuu teessaniif yaaddanitti ilmaan keessaniif yaadaa, dogoggora keessa akka hin galle isaan eegaa. Li'annallaaha subhaanahu wa ta'aalaa, Rabbal izzaan, ka ilma namaa uume, ka xabi'aa ilma namaa beeku Qur'aana isaa keessatti akkana je'u, Wakhuliqal insaanu da'iifaa, ilmi namaa fedhii isaa qabuurraa laafaa taheeti uumame, fedhii isaa qabachuu hin danda'u je'et dubbata. Kanaafuu ilmaan keessan tiiysaa, ilmaan keessaniif yaadaa, ka fuudha fedhu fuusisaa, ka heeruma fedhu heerumsiisaa. Wattaqullaaha fii azwaajikum wa zawjaatikum, Rabbii keessan sodaadhaa, haadha mana keessanii keessatti, abbaa mana keessanii keessatti, ilmaan keessan keessatti Rabbii keessan sodaadhaa. Ergaan Rabbiilleen akkina isiniin ju'u, Izaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu, yoggaa namni diin isaatii fi haala isaa jaalattan tokko isinit dhufe, fazawwijuuhu, isaaf heerumsiisaa, wa illaa yakun fil ardi fitnatun wa fasaadun kabiir, yokhaa dachii Rabbii tana keeysatti badii adda addaatu argamaa, akkana ja'a jechu Nabiin Rabbii. Kanaaf jecha nama intala teeysan isin gaafate, yoo nama diin qabu tehe, yoo nama haala qabu tehe, yoo nama namummaa qabu tehe kennaafii. Akkasumatti immas dargaggoo keeysaniis fuusisaadha jechu. Ummatal Islaam, atamannaa lakumun najaaha wassa'aadata walfaraha fiddaarayn, jiruu gaarii, jiruu milkii, wajji jireenya gaariin isinii hawwa. Wa akhtimu lakum biddu'aa, Rabbanaa hab lanaa min azwaajinaa wa zurriyyaatinaa qurrata a'yunin waj'alnaa lilmuttaqiina imaama. Yaa Rabbi nu milkeeysi. Haadha mana keenyaatiin walii nu urgeeysi. Jiruu gaarii nuu mirkaneeysi. Yaa Rabbi yaa mandasii arkan gammadii Yaa Rabbi ta teeysu ta deeysu ta beeytu ta faantisii lafa geeysu ta kitaaba Rabbii jalarraa gubban waliin geeysu Yaa Rabbi takkasii takkalleen waan geeysu sun ta gaaddisa jannataa nama wajji teeysu Yaa Rabbi abbaa manaa ka dubartiin aarsine ka isiin daarsine ka isii biratti nadhoo biraan faarsine ka isii gubbaan ija ta biraatti hin qaarsine ka obboleeytii teenya nurraan hiraarsine kokkoflaa gammadaa taphataa qotataa naggadataa carraaqqataa kan haalli isaa gaarii yaa rabbi kakkasii san maari yaa rabbi jaartii gaarii yaa rabbi ilma gaarii yaa rabbi jaarsa gaarii yaa rabbi walumaanuu nu gargaari wa sallallahu alaa sayyidinaa muhammadin wa alaa aalihi wa sahbihi wa sallim.